Warra haqa ifii fi guuttatee haqa namaa hir'isu. Number 1 itti namni jala seenu jaarsa jaartii miidhu. Dhaggeeffadhu ijoolletti. Aayata kana jala namni seenu jaarsa jaartii miidhu. Akkam godha beektaa? Akkana haqa jaartiin haqa jaarsaa eeguu qabdi. Haqa kiyya maarree gooti. Ati yoo haqa si eeguu jirta. Hattu haqa kee akka gartee guutu sii galchitu feeta jaartiin ta'e. Ati immoo haqa isii eeguutti hin jirtu. Bal dubartii harka dhibbarraa harki 80 harki 80 jaarsi haqa isaanii eeguutti hin jiru. Eeguutti hin jirru beekadhu. Sigalee zallamamuu jirti. Irra guddaan sirriitti tabee hin jechuudha. Sirriitti shakkii takka malee. Shakkii takka malee. Tun akkana tuni baalageedha tun mitikishoodha ish tun akkamii waan akkanaati ish tana baalagee maarree maarree hin jiru. Muxaffifiina jala number 1 namni seenu tokko eenyu jaarsa. Jaarsa. Jaarsa kam? Jaarsa gartee haqa isaa sirri guuttata. Kanaas godhi. Kanaas naa godhi. Ati bar maareedha. Ati bar mintikishoodha. Ati bar jaartii tiyya. Ati bar maaree kiyya. Ati bar akkanaa. Guuttateerra gizee khasiyoo akka jirutti irrisa. Akka jirutti irrisa. Wayidaa kaaluhum wazanuhum yuqsiruun. Sigalee? Yuqsiruun. Usaymiin rahimahullah number 1 itti namni jala seenu jaarsa jee. Sah sadaqa rabbi jannataan haa qananiisu. Rabbi jannataan haa qananiisu. Ulamaa'ii teenya tana wallaahi hedduu na gammachiisan bara. Aboo rabbi jannatu furdoosiin haa qananiisu. Rabbi jannatu furdoosiin haa qananiisu. Hakada number 1 itti. Sigalee? Jaarsa zaalima ka jaartii akka malee godhu. Ka jaartii akka malee godhu. Ka isiin gartee isa malee hin beekne. Akka fedhe godhee akka fedhetti taphatu. Gaafa garii gartee baatii 3 faa gartee usee gartee irraa kakatee usee ta'a. Baatii 4 faa baatii 6 faa amata faa. Amata faa gartee ittiin deemu. Hadaa musiibaa. Musiibaa gudii ta'e. Gudii ta'e wayilu muxaffifiin. Muxaffifiin jala seenta. Haqa keeni guuttattaa ka isiin hirrifta. Isiilleen haqa isiin guuttattii ka isaanii hirrifti. Of magaalaan hedduu bara. Magaalaan hedduu beek. Isiilleen ka isii ka isaanii guuttatti. Ka garii ni guutaa beek. Jaarsi garii ni guutaa. Immoo isiin ka isaanii hirrifti. Ka isii guutuu fudhatti. Haqa isii guutuu kannaaf ni kannaaf. Immoo inni guututti isiirraan harkatummaas. Bara ajaa'ibaa bara. Alaksu bilaks. Sigalee immoo irra guddaa jaarsi agartee akkasitti tapha godhu malee isiinis hadhooytuun ta isii guutuu fudhattee 911 sodaa jechuudha. Sodaa gartee mootummaa sodaa warra weesterniitiif waan isii cufa guutaa. Isiinoo waan isaa gizee inni fedhetti. Boo deema jirurraa? Maarree taanee jirra deemasi. Laalsii harka kun firiijni. Deemicha keessaa fudhadhu. Sigalee ummata gartee ilmaan isaanii haati isaanii firijaa. Haati isaanii firija. Haati isaanii firija. Isaas jaartiin isaa firija. Maal jechuutti feene beektaa? Ilmaanis firijuma keessaa guurratan. Kaanis achumaa fudhata. Innilleen achumaa firijaa fudhata. Jaartiin isaa firija. Firijaa ullaa. Haaya! Alaa yazunnu warri kana kubbaayyaa hir'isu kun dubbiin irra dubbii khataraa beek. Alaa yazunnu jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala. Alaa yazunnu tana laali bee. Alaa yatayaqqanu haa'ulaa'i saboo boleessoo dhugumatti gartee hin dhugoomsanii gartee alaa yatayaqqanu samaan dhugoomfanne haa'ulaa'i warri gartee kanatti kubbaayyaa gizee saffaran miizaana gizee saffaran ayyoo guuti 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 jaanii haqa isaanii guuttatanii haqa namaa hir'isan alaa yazunnu haa'ulaa'i sigalee alaa yatayaqqanu haa'ulaa'i sa warri kun gartee hin dhugoomsu ulaa'ika annahum mabuusuun akka kaafamuuf ta'an akka gaafa qiyaamaa kaafamuuf ta'an hin beekanii egaa hin beekanii beekuu qaban billaa aleeka beekuu qaban yoom yoom gartee liyoomin aziim guyyaa jabaa guyyaa jabaa guyyaa jabaa ajaa'ibaa guyyaan kun guyyaa jabaa ta'uu maaltu si garsiisa maal jee rabbiin inna zalzalata saacati shay'un caziim jee gaafa qiyaamaa irraa wata dubbatu sossooyisi dachii dubbii jabdu liyawmin caziim jee guyyaa jabaa guyyaa guddaa haadhaa yawmun caziim walaa shakka annahu caziim guyyaa jabaa guddaa jechuu haya. Idan duuba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa eegasii waan jiru ummanni kun ummata ajaa'ibaa liyawmin aziim yawma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin yawma yaquumu nnaasu guyyaa ilmi namaa dhadhaabbatu. Allah yaa Rabbi kun kunoo kubbaayyaa kiiloo meeqana nyaate yoo siin jee dhaabbatee haya haqa keetiinuu jalaa ba'uu hin dandeessu. Atadruuna man ilmuflis egaa aboo deegaa namaa beeytanii miskiina namaa eekani beeyna jedhanii saabaan eenyure nama maallaqa hin qabne nama meeshaa manaa hin qabne nama gartee mana hin qabne nama miskiina homaa hin qabne almuflisu jeen mayyaati yawma alqiyaama sigalee hasanaa gartee gaara geessu salaataan soomanaan hajjiin zakaan maaliin sadaqaan masgida jaaruun madrasaa jaaruun ala sigalee ach barabaree fideemi ani hangana hanne yaa barsanuu garabaattaa wanni tolfatee sigalee akkatti fide beeka ach barbaarii hattu galee maallaqa hannaa san gartee masgida ol naqa eegasii duuba وضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا كان بربانا نوتي horii namayyuu nyaatee ach barbaarii sigalee meeshaa feeka feeka silaa gartee $100 hin baafne inni $300 $400 gurgurata orijinaala jee hattu alaysa haadhaa zulmun gizee ati galte hin jiru gizee ati galte guyya lama wanni dalagee wanni kuta ayi wayanumaaf dalagee tateessee boochuu jira nama guddaa akka malee ta'uu jira boo namaa namaa boo naggaadeen naggaadeen zulmii hattoota leebaa jechuun leebaa shakkii takka malee. Tanaafuu waqad daraba haadha kana dhawee kana maal godhee kana horiirraa nyaatee akkasii liyoomin laaladhu yooma yaquumu nnaasu lirabbil aalamiin yooma yaquumu nnaasu guyyaa ilmi namaa dhaabbatu lirabbil aalamiin rabbii aalamaa fuula dura fuula rabbii dura dhaabbatee yaa rabbi kun miizaana kun akkana na godhee miizaana kuma naan jee sigalee meeqa gartee hir'isee akkana na godhe irraa naa fuudhan hoo irraa hoo qicad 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 salfiin dhiyaatu namni sigalee magaalaa guutuu biyya guutuu ama meeqa akkasitti daleete ama 10 akkasitti daleete hattu ama 10 akkasitti daleete achi barbaari hisaaba kee argachuu teessa jechuudha yoo daftee waan kanarraa deebitee warratti taphatte san cufan deebisiniif yawman guyyaa yaquumu dhaabbatu annaasu ilmi namaa lirabbil caalamiina rabbii aalamaa fuula rabbii aalamaa dura dhaabbatu fuula rabbii aalamaa dura yaquumuuna jechu min qubuurihim hufaatan qabrii keessaa qullaa kaatasanuu qullaa qullaa huccuu hin qabdu qullaa kophee hin qabdu qullaa qola kasirraa muramin galee eegasii hoo qola ni muratta hin dhufne hadiisni waan jee useemii waytarraa dubbatu qola tana gartee duniyaa irratti wanni namni muslimaa qola muratuuf achi keessa qushaashni waan wali qabamuuf fincaanis achi keessa taa'ee waan nama tortore gartee najisa waan ta'eef muran akhiratti immoo qola san muraa hin garre akkasuma odoo muramin kaata amma si galee odoo sirraa muramin akkasuma kaata garee dalagaa rabbi غرلا حفاة غر سيغله قلا وچو مله خبه مله odoo qola muratin akkasi kaata yawma yaquumu nnaasu eeysarraa kaan min qubuuri mabbaa qabriirraa wa yawma yakhrujuuna min alajidaasi siraa'an ga rabbii subhaana wa ta'aalaa jee aya kallaa inna kitaaba alfujjaari lafii sijjiin kunoogaa kallaa ey haqqan dhugumatti kallaa ey haqqan kallaa tana duuba gartee yeroo hedduu gartee dinniinaaf dhufti kallaa tuni gartee haqqan dhugumatti inna kitaaba alfujjaari kitaabni warra rabbi kafree mujrimaa lafii sijjiin sijjiin keessatte sijjiin kanarra wal dhaban sijjiin takka torban dachii jahannama eessa jira torban dachii jira jannanni eessa jira samii torbaffaa jira indahaa jannatul ma'waa jee inda sidratul muntaha sidratul muntaha eessa jira samii torbaffaati indahaa jannatul ma'waa jee rabbiin quraana keessatti samii torbaffaa jannannichi jira guddinni isaa gaan gaafatin yaa akhi guddina jannataan gaafatin Ka tokkichi bayna samaay wal ardii tanarraa hanga feete dachii hanga feete hawwi hanga feete hawwi jaanii si kennan. Asiichirraa hanga gartee dachii tana wanni wacaafaa darbii ilaachi fura dhufaa siin jaa hin agarre gaafa namni nawata kan jirre. Wacaafaa darbii ilaachitti dhab bika dhagaan san bu'ee deemi fudhadhu ilaachitti. Mitirrinii fi maareen hin jiru gaafa dur jechuudha. Akkasi. Aayaa. كلا إن كتاب الفجار كلا أي حقا دقمت إن كتاب الفجار كتابني ورا ربي كفره لفي سجين تربندتشي جهنم تجرى تك تفسير لك لفي سجين سجين جهنم كيس بك مكان ضيق بكراكو أتجرى بكراكو أتسنتي فرتا ها وما أدراك ما سجين سجين كان بيتها يا رجماخي نمني سيمه ونجرا namni ifa sii baase yoo ni jira inni kun maal akka ta'e namni gartee adda sii baase jira hin jiru siif himnaa dhaggeeffadhu kitaabuun inni kun kitaaba kitaaba gartee marquumuun ay maktuubuun katabame kitaaba katabame keessa keessa irrisuun hin jirre wanni itti hidhaan hin jirre wanni irraa hirrisan hin jirre akkasumatti galmeen tun katabamtee harka malaayikaa irraa achi dheeyti ka warra kaafiraa achi qabu. እዛ ነው አንተ ገልሜን ተይዘ jirti galmeen tee ofiisa warra maarree san jirti deema እዛ እዛ ያንተ galmee እዛ ነው ያለው ሲንጃ ነገር ዱንያ irratti ያንተ መዝገብ እዛ ምናምን ነምበር 20 ቁጥር ምናምን ቁጥር achi seen ነምበረ ዲደም deem seeni achitti gartee achi sii kannamti galmeen tee galmeen tee achi jirti achi kafaltaa deemati yaani ነገር ዱንያ tana irratti ilaaladhati idan galmee warra rabbi kafree fi sijjiin amma jahannam torban dachii amma ammoo jahannam keessa makaanun dayiq bikka rakkoo achi jira achi barbaadi galmee ta'e a'uudhu billah subhaanallah rabbi jalaan waa baasu kallaa inna kitaaba alfujjaari lafii sijjiin وما أدراك ما سجيل كتاب مرقوم كتاب مرقوم أي مكتوب كتبه هذه لا تعود لا لا دو كتاب مرقوم هذا الكتاب أي مكتوب لا يزاد فيه ولا ينقص خخيزبتي ندامني خرهان الرفامني كتاب مرقوم يجون ويل لك جهنم يومئذ قياسا للمكذبين ورغرتي مالك جبس قياما ورخ جبسيس ويل يومئذ للمكذبين ويل أي سبق الكلام ويل أي هلاك ويل أي عذاب عذابات هلاكات جي وانفت ويل لك جهنم ويل هلاك بديته الله أكبر الله أكبر سبحان الله ويل أما اللي ربي سبحانه وتعالى ويل لك جهنم يومئذ قياسا للمكذبين سيقاله ورا قرتيخ جبسيسو ورا مالك جبسيسو ورا قرتيك إياماخ جبسيسو ورا قرآنخ جبسيسو وعيد شديد دنين قرتي الرمايت كل يوم يوم الدين من أول سورة لا لا درر رايقلي مالغ يوم القيامة آية ويل لك جهنم يومئذ يوم القيامة للمكذبين ورخيب سيف الذين يكذبون بيوم الدين للمكذبين ورخيب سيسوف مالك جبسيسا الذين يسانون يكذبون ورخيب سيسو بيوم الدين يوم الجزاء آخرة ايقدون غفموا يلم ورجيدتو أبو ربي جي يرو يدو ربي سبحانه وتعالى الذين آمنوا أه؟ آمنوا بالله واليوم الآخر يا أبو ربي تيمنا آخرت تيمنا يا ربي سبحانه وتعالى نتي أمنا يا جيبود آخرت تيمنا يا نمني دعانا ربي تيمنا آخرت تيمنا آخرت تيمنا نمني آخرت تيمنا غافك يا ما خاف ميتين قرتي ربي إن حسابه فتاجه حساب الدنيا خنا في الرأيك ظلمي دنيا في الرأيك نمتكم ميدو جارتي ساميدو إلماني ساميدو نك جلا ورا قرتي إلمان ميدوس warra ilmaan ija takkaan hin laallees naqi jala ilmaan irraa gartee ijoolleen tarbiyaa naan eeydu haqa kiyyan eeganii ja aboo ati haqa isaanii maal eeyne gaafa isaan ijoolleetii fi gaafa hanga isaan guddatanii takka haqa isaanii eeydee fi ati dhalteetuma facaafteen deemtu danqaraa danqaraa keessan deemtu ati irra dhiiftee isiinis kitaaba irra baatiif gaa siitu kubbaayyaa hir'ise akkasii bar bikaan irraanfadhee utaalee jiraa oborinumaa bika gartee haqaa dhaadhaa abbaa kana. Maalifannaa yeroo hedduu irraa gaafii yeroo hedduu kaafta dubartiin gaafattu. Abbaan kiyya akkaman nu dhalee ummaatiyyaan nu guddise si galee akkana nu taphatee akkana nu godhee haqa narraa qaba. Ee sirraa qaba. Haqa sirraa qabaachuu sirraa qaba. Haqa kee eenyu gaafata isa gaafa qiyaamaa rabbiin isa gaafachuu ta'a. Haqa kee immoo ati amma duniyaa irratti abbaa kee si dhaluu qofaan haqa sirraa qaba haqa isaan galchitu. Ayyoon tee abbaa kiyyaan nu guddise haati tiyya gartee kaman nu facaaftee isarra nu facaaftee kuttee anaa kunoo isin guddise haati teessan kunoo nama deemtee heerumtee ani kaniin hin fuudhin isin irratti dulloomee wamaa ilaa zaalika kitaaba bareedaa tokko irra qaraan innis ijoollee irratti. Si galee kitaaba ajaa'ibaa kitaaba addaa tokko irra qara achii gaamchiyyoon amma ni aarti jechuudha. Firaas kanuma abbaa malee haadhaan feetu. Achii gartee abbaan keenya kan nurra laffee abbaan keenya nurra beelawee abbaan keenya nurra dulloomee abbaa keenya abbaa keenya abbaa keenya ilaa akhiriyaa. Si galee haati gisee isiin dhuftee itti dawwaltee yaa ilmootiyya na dhukkubaa na maallaqa na ergaa deembo haqa nurraa qabdaa nuti. Wallaahi wabillaahi namni akka isii haqa sirraa qabu hin jiru. Ihii isiin gartee ih jettee si dhalte san kafaluu hin dandeessu. Kafaluu hin dandeessu. Abbaa keetirra si facaaftee deemu waan abbaan kee godhe beeytaati. Abbaan kee waan godhe ni beeytaa hin beeytu. Beeytaa hin beeytu. Kanaafuu oowwa kee dhiisii aayyoo tee gargaari. Akkas. Ayyoon gartee haqa ijoolleen ga'e kubbaayyaa hirriftee jirti. Kubbaayyaa kam? Kubbaayyaa gartee haqa ilmaan si eeguu qabdu. Kubbaayyaa gartee miizaana miizaana kubbaayyaa gisee jaan kanuma qamadii fi boqqolloo safaru qofa. Miizaanni kanuma gartee irra keessee miizaan tan qofa. Miizaanni ilmaan kee haqa isaanii namayyuu dubartii taatee dhiira taatee haqa eeguu qabdu. Takka irra jaalattee takka maal gootee takka tokko makiinaa bitee tokko gartee firraa ari'an alatti. Achumaan diraaga fudhatee jimaa qabee maal jee chiininis farshoo dhugee galgala gartee qorqorroo tumaa bula. Maaliif mucaa isarra xiqqaatii makiinaa bitan? Galee ifumaaf maraachan. Ifiif maraachan. Akkana gaa kubbaayyaa hirriftanii ifiif maraachitan isaa bakee argachuu teessi. Aya maal goona gaa isaan qabnu malee sila waa hedduurraa dubbannaa bira kuti abbaa waan hafe ati itti guutadhu. Haya alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiin alladhiina isaanowwan yukadhibuuna warra kijibsiisu biyawmi ddiin yawmul jazaa guyyaa akhiraa kijibsiisu. Dhiiroo akhiraa kijibsiisu jirra amma naaf ati ee akkami kijibsiifne yoon salaanne akhiraa kijibsiifne namni salaanne cufti akhiraa kijibsiise. Because maaliif ennaani akhiraa qophaa'utti hin jirru kaa. Namni hattuun gartee ribaa nyaattuu fi namaa barbaru cufti akhiraa kijibsiise. Alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiini akkana. Akhiraan hin jirtu eega du'an kaafamuun hin jirtu tanuma qofa beeytaati. Tanuma qofa beeytaa hattuunoo aj barbaariin. Ka akhiraa gartee aboo rabbitti amanaa akhiratti amanaa rabbiin jiru. Namni rabbitti amane akhiran namni amane na kaasa rabbiin namni jiru. Akhiratti gartee rabbiin na kaasuu ta'a yoo jee haqa namayyuu eega. Haqa jaartii eega, haqa ilmaanii eega, haqa hawaasaa eega. Si galee haqa arraba isaa kana adda naamusatti godha. Shanyii maaree maaree, kutaa maaree maaree, mitiqi shoodhaa akkanaa je'ee waan hin taane laaqqatu. Namni gartee tiiktookii fi feesbuukaa fi maarree kanarratti liivii gartee as seennaan immooshinal ta'a if wallaala. Itti muti, itti muti. Maarree ilillii si ol darbanii gartee pa sheekha tokko sin ga'u. Haya eenyu akkasitti ati gartee guuttee waan hin taane keessaa baafta. Sheekha tokko sin ga'u. Sheekha barii isin boo isin baganuu jiraattan. Ama tokkuma jiraadhaa ama tokkuma maaliif hin jiraadha? Eessatti eenyuuf kataban ama akkuma hin jiru abbaa wanni akkasii waan hin taane hin barreessin ama tokkuma jiraadhu eessatti hin jiraadha ama tokkuma eessa maaltu jee kas eessa jira abbaa kiyyaa kasilsaa iska minaamin si galee 73 fi 63 minaamin jiddu akkas jee rasuula islaafi waqaliilun man yatajaawazu namni san bira kutu ni xiqqaata kuma si haa kennu maarree si haa godhu waan hin taane hin jeen. Si galee oowwa namatti hin kaasin. Si galee nama waa barsiisutti oowwan kaasina. Nama as gubbaa jaahila gartee inni ja'us jallo maarree ati kafarte tanan gartee keessaa baaftan hangumaa fe'uu keessaa luqqaaftan. Si galee nama ifiifuu xarafa jiru ka duraanuu salaan ka duraanuu maqaan gartee deynabaa fi balaa kalaa fi maarree keessaa dhab gootee darbita keessa akka gartee rifeensa qooshaa keessa jiru suuta luqqaaftutti keessaa luqqaaftu ahlu koomanti isin moo way isin isin rabbi raafata isin haa godhu malee dubbii isin jeesse isin jabdu nama meeqa gartee mirqaansitanii mirqaana saniin akka malee gootan. Haya tanaafuu duuba rabbii subhaana wa ta'ala waan jiru Alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiin jee. Fawaylun laga jahannamiitte eenyuuf yawmaidhin yawmal qiyaamaa lilmukadhibiina warra kijibsiisu. Maal kijibsan dhiiroo? Isaan kun maal kijibsan yoo jettee ati gaafatte wanni isaan kijibsan alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiin warra guyyaa akhiraa kijibsiisu. Amma naafi ati asirraa iyyinee salaata subiin kan salaanne asrii kan salaanne maal kan salaanne gartee qiyaamaa kijibsiifne moo kijibsiifne? Kijibsiifne. Kijibsiifne. Hattuun gartee nama barbaru qiyaamaa kijibsiise. Silaa gartee qiyaamaatti amane aboo rabbiin gaafa qiyaamaa nan dhiisu. Sigalee fuula rabbii kiyyaa duraan dhaabbachuu ta'a ta'u ta'u hin barbaadan. Maallaqni hanganaa hanganumaan sirraa qabaan. Yoo namni tirfii si kennes daftee ceetee deebisu. Sheekha akkanattiin gaafas firraa caluma jee ammaan tana haraamii dhagee kijiba. Maallaqni kun akka keenta inni beeyta tirfiidha osoo beeytu daftee maan deebisin hoggusan yoo inni fudhadhu siin jee fudhadhu. Ammaan tana dubbiin naa galte hanguraam fi guurtee garaa kanatti gad darbitee waan agartee cufatti nyaattee amma sii galti. Sanuu bara akkamittiin deebisaa nan dhiisanii jaabar akkatti deebiftu maaliif sii beeyna nuti. Tanaanillee mataa nama nyaata. Guurratee gizee kaan nyaatee sii galee nyaatee ni beekaa bara ni beekaa odoo diin hin baratinuu wanni kun waan wanni namaa haraam wanni namaa waan namaati. Eega nyaattee quufte booda daaba tokkoon akkanatti maadaamii jalaa fuudhee minaamin amma akkamittiin deebisaa gaafa fuutu sanoo ati silaa harka sirraa muran ati silaa ta harka irraa muran maadaamii jalaa fuudhee minaamin akkamittiin deebisaa akkatti deebistu naaf si beeka akkatti fuute asii wajjin fuune si galee akkatti deebistu si beekaa deem deebisi. Alladhiina yukadhibuuna biyawmi ddiin warri kun warra gartee guyyaa qiyaamaa kijibsiisu. Wamaa yukadhibu bihi namni kijibsiisu jiru yaa ergamaa kiyya illaa kullu mu'tadin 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 fi af'aalihi dalagaa isaa keessatti daangaa tarkaanfatu baalagee mujrima sigalee asiim jecha isaa keessatti dilaawaa waan harka isiin jaa harkaa waan fedhe dalaga dalagaa isaa keessa waan fedhe dalaga qaamni isaa waan fedhe dalaga mu'tadin harkaan daangaa namatti tarkaanfatee nama gabartee fotteessee kaan ajjeesee waan ni godha asiim jecha isaatiin arraba isaa kanaan gartee daangaa namatti tarkaanfata qaamni isaa daangaa tarkaanfata arrabni isaa daangaa namatti tarkaanfata wamaa yukadhibu bihi namni gartee kijibsiisu hin jiru bihi qiyaamaa tana eenyu malee illaa kullu cufa cufa mu'tadin nama akkaan daangaa tarkaanfatu dalagaa isaa keessa daangaa tarkaanfatu asiim jecha isaa keessa daangaa tarkaanfatu mujrima akkanaa kana kun salaata salaata amee namni kana salaata quba qaba abbaani qooma haadhani tuma abbaani tuma ollaani tuma ijoollee gandaani tuma eenyu jalaa ba'a arraba isaatiin jalaan baatu tanaaf izaa maata abdun faajirun jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi izaa maata abdun faajirun istaraaha minhu albaladu walibaadu washajaru waddawaabi jee hadiisa sayyaati bar isa riwaaya Bukhaariitii dhaggeeffadhu gurbaan mujrimni wayita du'e jee muutadin aziim kanaa bar mujrimni wayita du'e jee gabroonni rabbii nagee irraa harkatan biitii nagee irraa harkatti alla bara mucaa maaree san du'e way alhamdulillaahi jee ka sujuudu sujuudu shukriin sujuuda jee maali yoo jetteen way kanuma gurbaa san nurraa ajjeese kaf nu godhee maal nu godhee biitiyoo nagee irraa harkatti mukniyoo nagee irraa harkata beeyladaanoo nagee irraa harkatti baalagee tokko nagarree ati kagaaf tokko gartee sa'a loon kana mancaa gartee itti fixe maal jennaan ooyiruu seenee shuuf juhaalu naas beeyladaa akka godhu laal beeyladaa akka godhu laal ah subhaanallah wallaahi ableetti darbaa bara egaa mee laala yaa akhi mee shari'aa islaamaa tana shari'aa islaamaa nama muslimaa akkana godhe boo islaama kamtu jira kamtu salaata kamtu islaama muslima kamtu jira muslima kamtu jira shari'aa tamtu gartee beeyladaa akkasitti diraa jaa eessa jirti gaala gartee wanni irra guuran ba'aa akka maleetti irra guuranii qoonqoo katti hin kennine laaffisan rasuula walitti arge salawaatu rabbi salaamu alayhi booyee himate gaalli boomee abbaan gaalaa kun ana yaa rasuulallah gurbaa ansaaraa kottu boojeen waaqa isaa eegi hay waan inni hin dandeenye akkamitti irra guurta haadaa huwa diinul islaam diin islaamaa kana Diin gartee haqa beeyladaa eegu. Faranjiin haqa beeyladaa ni eegdi. Faranjiin maaree maareedha. Boo gowwaa. Muslimaa caalaa bara. Faranjiin bar muslima irraa wanni goote. Walaakin muslima kamtu jira ree. Akka kiyyaa feetii kunillee hin feeka. Ka gizee adurree harku dhahu. Ka waan harkee beeyladaa cufa gartee re'ee cufa aaratti bahu yoo abbaan aarse. Akka kiyyaa feetii kana feeka. Muslima feeka. Hin jirre jechuudha. Musiibaa ka gartee sababaa kiyyaa fi kee kanaan muslimni biraatti arrafamu. Itti arrafamu jechuudha. Gala guutuu wali qabanii waliin nu arrabsan. Sababaa kabiir gululee akka kiyyaa kanaa sheekottiin cufti arrafamti. Ustaaza wanni jaama arrafama. Sababaa dubartii takkaatiin dubartii guutuu gartee arrabsan. Sababaa gurbaa dardaraa tokkoon dhiira cufa gartee arrabsan. Sababaa gartee tokko dhiirri tokko jaartii akka malee godheen dhiirri nama dhiira barana dhiirti maareedha. Dubartii takka tagartee badii dalaydeen dubartiin cufti akkana. Dhalaan cufti akkana. Yaa akhi dhiisi kitaaba kanaa kana kitaaba kana siirra ba'an kana dhiisi. Wali qabdee waliin deemuuni kana dhiisi. Miizaana irra kaa'i dubbii ta'e. Arra miizaana irraa dubbachuu jirraa beekadhu. Miizaana irra kaa'i dubbii ta'e. Mataan hin nyaatini. Kalaama si keessaa bahu saffariiti. Saffari haasa'u si afaanii bahu kana saffariiti. Bikka kaayii eegas booda namaa gurguri. Arraba kee kana miizaana irra kaa'i. Arraba kee kana si galee saffarri irra kaa'i. Saffari sirriitti. Maaltu bahee wanni beekun nama eenyu aarsaa nama hangama aarsaa. Maaluma saboo. Hay. Min ayna nagar no. Hayyee. إذا تتلى عليه آياتنا وركنا خنا قال لا دغنو. إذا تتلى عليه ويترق رامت عليه نما خنرت آياتنا آيات كين قرآن ويترق رام قال أساطير الأولين. إيه هو خنا إيه خنا كتاب وردور كتب. كلا جا قومي أما دورا أما دبّا بيك دورا أما كوما دورا دوت. هيا كتاب علمي نما كتب خنا قرأت قرآن ربي تجان جئلولا. أوراديسي أنا قاعدة عربة. Sigale? Maal dhoyta? Maal si gootee dhoyta adurree? Maal balleessite? Maal si goote? Maal irraa dhoyta? Idan duuba ka ilaaladhu idaa tutla alayhi ayaatuna ayanni keenya waytarra qaraamtu qaala asaatiirul awwaliin oduu warra durii kitaaba maareedha gaazexaa arabaati aadaa arabaati kana jaama warri keenyaa kan yaa bara warri keenya yaa warra keenya ni beeytaatu humaa ati alaakamtee beekte. Waan feeten argattu waan feete san numan argannati maadaama quraana kanaan kitaaba arabaati aadaa arabaati maarre maarre jettee gartee oduu warra durii jettee kitaaba kana tuyxeen wallaahi wabillaahi waan feeten argattu duniyaa tana irratti sittiin kanu rabbiin maal nyaataa fi dhugaatii fi maarree duniyaa nu argatta waan aangoo jaan waan maarre jaan waan haqa kee argachuu galee hin jiru beektan qabadhu. Sigale sittiin kanu rabbiin namni rabbiin gartee lafaa sitti kanu namni rabbiin subhaana wa ta'ala aangoo sarka kaayuu ni beeka. Kaafira yoo ta'es biyya tanaa isaan malaa isa qofaaf beeka. Muslima yoo ta'es biyya tanaa isaan malaa isaaf beeka. Muslima dhorkee yoo fedhe ka kaafiraa ka nagayaa ka gartee nagayaan biyya tana bulcha jiru isaaf beeka. Si beeka. Si beeka silaati beeyte gartee maarree maan taane maarree maan taaneen zeero. Sigale akkana bishaan si jala yaasa khaalikni si be antu maalamu amilla saboo isintu beekamu khaaliqaa beeka isa kadachii tanaaf isa mi uummate isa kadan lafa tana uummate maan eenyu akkatti qabaa isaa beeka nun jingin kolkolo kalla sigale kalla bal raana alaa quluubihim waan jahu rabbii subhaanahu wa ta'ala kalla bal ay laysat أساطير الأولين إيه كلا أركمي قرآني أساطير الأولين أمتي قرآني غازة عرباتي متي قرآني آدا عرباتي متي أركمي أركمتو أركمي يجو دبي لال وي وي تورك سؤالي زي لا دو أركمتو أركمي يجو كلا سيقالي كلا أركمتو أركمي قرآني أساطير الأولين أمتي ودو ورقرتي دور تخطبم تيمتي توري دور كتبيمتي gaazexaa arabaatii miti sigalee dhaabbadhu dubbii tanarraa bal bal raana dandooytee jirti Calaa quluubihim qalbiin isaanii maa kaanuu yaksibuun dalagaa isaan dalaganiitu qalbii tana gartee dandeeyse. Ummata qalbiin dandooyte, ummata qalbiin xurooyte. Sigalee umman namni qalbiin isaa xurooyte, namni qalbiin dandooyte akka sibiila sibiilli wayta danda'u akka ta'u nagarree. Duuba nama kanarraa kheyrii eeyda. Nama kanarraa kalaama rabbii gargartee waan gaarii eeyda. In eegin jechuudha. In eegin. Illaa warri kitaaba rabbii arrabsu. Illaa warri diin rabbii arrabsu kun warra qalbiin isaanii dandooyte. Warra qalbiin isaanii xuriite illaa. Xurii. Xurii xuriin ta gubbaarra ta keessaarra baddu. Sigalee dhiira yoo taate akka xurii gartee ta gubbaa tana fitti hin dhiifnetti xurii keessaallee fi qulqulleessi billaa aleeka. Subhaanallah yaa rabbi nu qulqulleessi. Gubbaa fi keessi keessaa fi gubbaa warra gartee qulqullooyte san warra qalbiin isaanii akka daawwitiitti iftu. San rabbi nu haa godhu. Warra qalbiin isaanii akka daawwitiitti iftu. Subhaanallah. Sigalee illaa boo irra guddaan akka kiyyaa fi keetii kun illaa as keessa xurii boo dandooytee jirti illaa wasaka boo as keella. Illaa qalbiin teenya wasaka boo. Illaa wasakumaa deema obboleessoo. Wasakarraa maal eeyda? Ummata qalbiin isaanii wasakarraa maal eeyda? Wanni ati eeydu hin jiru kunoo asaatiiruu waliin jechuu malee afaan isaaniirraa. Afaan isaaniirraa waan gaarii eeyda. Afaan isiirraa intala gartee keessisii wasaka. Gurbaa keessisaa wasaka. Keessisaa gartee qalbiin isii wasaka. Arraatasii kanarraa zikrii eeyda. Arraatasii kanarraa waan gaarii eeyda. Arraatasaa kanarraa waan gaarii eeyda. Waan silaa ibliisuu qaanfatu. Maarree maarree godha, haadha teessan maarree godha, mintiqishoo maarree godha. Na'uuzu billaahi minal kuduraani fiddaarayn waadaa min alaamatil qiyaama. Sigalee alaamaa qiyaamaa irraa silaa dubartii girdoo duuba teessu, tanaa musaan mana teessu, tiiktook gabbaase, tiiktook gabbaase, dhiira bira kaayanii warri gartee gamaa gamana bira taa'ee akkasii haasa'u san musiibaa guddoo warri deemu isaani. Sigalee asiin maarree godhanii asiin maarree godhanii asiin asiin dhalaa kaayanii maal jedhanii taanii hojii haasa'an. Na'uuzu billaah. Khuraafaata. Khuraafaata. Dhiisa. Dhiisaa billaa aleekum. Dhiisaa nurraa waan akkanaa kana. Dhiisa. Utrukuu dhiisaa dhiisaa dhiisa. Dhiisaa rabbi sodaadhaa. Fitinaa belbelchaa. Sigalee kallaa. Kallaa. Leysat asaatiiru lawwaliin. Quraanni kun gartee kijiba warra durii miti. Barreeffama warri dur gartee katabee miti. Kalaama rabbiiti. Kalaamullah. Kalaama khaaliqaati. Bal raana dandooytee jirti calaa quluubihim qalbii isaanii maa kaanuu yaksibuun waan isaan dalagan. Illaa dalagaa teenyaa balleessa. Zinaa godhaa nutqaa qoota kaarra ta'a qalbii isaa tanarra hangisa inni gurraachofti. Oduma jettu oduma jettu oduma jettu. Sigalee bal raana alaa quluubihim. Maa kaanuu yaksibuun illaa waan nuti daleynuutu qalbii teenya balleessa. Ijaawwanni nuti laallu gartee dubartii ijaan laallu maal gooti qalbii tana waa keessatti uumaa deemti. Tanaaf shari'aan islaamaa qabadhaa jette iji tana. Cinqii garree mashaqqaa mashaqqaa. Aaya. Kallaa innahum an rabbihim yawmaidhin lamaajuubuun. Asuma dhaabna inshaallah. Asuma dhaabna. Aayanni achi hin deemu. Inshaallah jazakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum. Rabbiin gartee warra miizaana cufa eegu rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Miizaanni waa ka kubbaayyaa qofaami yaa jara kiyya. Yaa ummata kiyya. Miizaanni waa ka kubbaayyaa fi saffarrii qofaa miti. Aboo gartee warra arraba ifiillee miizaana irra kaayu. Warra harka ifiillee miizaana irra kaayu. Arrabni keenya kun osoo miizaana qabaate. Arrabni keenya kun osoo miizaana haqaa qabaate. Walaakin quraanni miizaana haqaa nurra kaaye. Walaakin eenyutti fayyada malee. Wallaahi quraanni kun miizaana ajaa'ibaati. Sigalee nama namatiin siin jaa, nama arrabsiin siin jaa, nama abaariin siin jaa. Sigalee nama abaaruun haqa godhate ka shari'aan gartee si hayyamte malee. Kana rabbi isaa haa danqaru. Tana darbamtu, tana minaamin, tana mindiqishoo dhiisi waan akkanaa. Akkas inshaallah jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum isinit dheereyse rabbi umrii isin haa dheereysu. Barakallahu fiikum wa jazaakumullah khair jazaa. Rabbi.